Inshaallah. Maal? Gaaddisee! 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 Maal? Gaaddisee! Gaaddisee! Maal mee maal feeta kana hundarra akka ilmoon teetuun sirraa duutu feeta moo akka isaan sun achi fixxu feeta? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya, jirra jirtu isiniin jecha, baga jiraattanii. Alhamdulillah, inni jirra. Akkuma agartan kunoo mana hakimaa gallee jirra. Mana yaalaa irraa gallee jirra, alhamdulillah. Gaaddisa fayyitee jirti. Bas yaanii Nabiil galakkifamuuf deemannee, bakkuma nuti gammannee dhufuuf deemannee gammannetti minyoot qabanii. Sababni isaa wahuma irraa fadhan hin beekan. Nama kana azabuurraa, nama kana qaburraa waan isaan fadhan hin beekan tiyyaafi. Awwaaniin dubbadhu hin qabu, mee gaaddisee naa dubbadhu. Ashama harka fuunee, daawwattotaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa keessanii? Nagaa galata rabbii han nagaa kudha isinillee bakka jirtanitti nagaa naaf ta'aadha. Egaa akkuma agartanii kunoo alhamdulillah, anillee fayyeen jira, waaqayyo haa galatamu, asan jira. Kunoo ani asirratti as biratti ofan arga jedhee hin yaadne, garuu eeyyama waaqa waan ta'eef as biratti argame. Hundumtuu eeyyama isaatiin. Akkuma isheen jettu kunoo bultuufillee bahuudhaaf yaalee tureyyuu, dhugaa rabbii baay'ee gammaddeen jira tureyyuu. Ani baay'een gammade yoo hin baasee baay'ee tokko gammade. Maaliifuu anillee rakkoo kana keessaa nan ba'a, lammataa bakka innillee waan hin beekne tokko keessatti, waan hin taane keessa seenee akkanatti rakkatu jedhee yaade baay'ee tokko gammadee tureyyuu. Daawwattotaa fi hordoftoota keenya, lammataa immoo kan amma ani galateeffachuu barbaadu siidha. Jechuun akkanatti bakka freedom ta'ee akkana haasa'ullee na gochuu keetiif, kanarraan immoo harkaaf miila kiyya na eegtee, dhugaa rabbii ani bakka cinqameen tureyyuu. Ani akkanatti hidhamee taa'uu maal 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 kana hin fedhu, bakka akkuma na beektanii freedomiin fedha. Kanaafuu baay'ee tokko galatoomis hin jedha. Garuu akka isaanii osoo hin taane akka rabbi lakkisanii. Garuu uummanni keessan kun maal irraa fadha? Garuu nama azabanii hawaala namarraa buusu jiru immoo maaliif san sila argan isaanii? Ani waanan beeku tokkollee hin jiru. Akkuma beektu kun osuma bira hin jira miti. Erganaan si bira dhufee waa baay'ee uumamee jira. Waan guddaallee waan xiqqaallee waa baay'ee tokko argaa jirtami. Osoo as jiraachuu baadhee atillee keessa jirtanaan jechuu ni dandeessa. Ani garuu waanan as jiruufu ani waanan beeku tokkollee hin jiru. Lammataa immoo minyoot sababii maaliitiif akka isaan ishii qabanii ishii fidanillee naa galaa hin jiru. Gizee kam akka qaban, maal akka ishiin balleessite waan beeku tokkollee hin jiru. Ani sijjammariyyuu taanaan dhugaa rabbii armiin tiyya maalirra akka jirtu, maal akka gochaa jirtu, kanarraan immoo akkan dhagaa jirutti erga biyya kana dhuftee, jechuun biyya biraa turteeyyuu, erga biyya biraatii gara kanatti dhuftee turte jedhamee ture. Dhugaa ta'ee soba ta'ee kanan dhagee garuu sinumarraayi kunoo mitiire sumatu naan jedhee, garuu akkamitti maal yaaddee akka ta'e armeen. Tanallee isi viidiyoo galakkiseen illee YouTube marate. Eeyywa. Kanaafuu maal yaaddee akkas akka gochaa jirtu hin beeku harmeen kooyi. Ani maa gochuu hin danda'u. Silaa fayyaa qabaatte, sila sammuun isii ol dalayde, kana as dabdee gizee kana kute, kana qabdee eesh faayida? Jechuun ani amma harmee kiyyaas akka arrabsitu fedhu. Ani jechuun harmeen kiyya osoo ijaan arguu, osoo gurraan dhaga'u akka inni arrabfamtu hin fedhu. Ofii kiyya akkan barbaade osoo itti dubbadhe waan itti fakkaatu. As biratti rakkoon ishii keessa jiru. Sin sin jaalattu maal olta kalas gaasii amma. Ishiin naan jaalatinis naa jaalattus ani waan na naqu tokko hin jiru barbeetta. Ati kufteef caccabsitee ana mana yaalaas geessite minyoot qabde isinu maaliif qabde? Osoo ati roorrifamaa deemtu agartooti isinis daranaa yaani waan bira dalagaa deemte. Silaa namni waan san gallakkiseetiin tamaamayyee gallakkisee jira, Nabiil siif hin fidaa jechuu qaba namni silaa. Isin ammoo haala kanatti giseen gaaddiseen hin miidhagee maarra jee isin daranaatti sharafaa deemti asirra. Ishaan yaani immoo waanuma godhuun wallaale, dhugaa dubbachuuf. Dhugaa rabbii atis dhugaa kee jechaa jirta. As biratti kan miidhamaa jiru abbaa warraa ishiiti, abbaa ilmoo ishiitiidha. Anas osoo ta'e ishii caalataa malee ishii gadi hin ta'u, kun kan beekamudha. Ani sittillee murteessuu hin fedhu. As biratti garuu immoo homaa ta'us, sanas ta'e kanas ta'e, armeen kun aan jaalatinis naa jibbitus naa gattulleen armee ta'u akka taate hangam beekutti nama hamaa ishii dubbatu hin fedhu ani dhugaa dubbachuufi. Garuu immoo as biratti immoo waan harmeen koo waan sin jedhu tokko jiraate, balleessuma ani balleesse bichaa osoo natti naaf himte, maaliif kaameeraa irratti, miidiyaa irratti baastee himi osoo hin taane gara keessaatiin naa bilbiliiti. Eewa, naa bilbiliiti, waan an balleesse sana rakkoo kootiin taanaan namni hundumtuu kun kan rakkachaa jiru, akkasuma biltuufillee minyootillee waan kiyya irratti hidhamanii achitti dararaa jirta taanaan naaf himi, naaf himi. Mayyee. Bultumilleen fakkeenya si waa godhe akka yaada isitti ayyaa yaada uummata teetitti. Hayya, minyoota maal balleessite sila? Ani waan hin beeku tokko illee hin jiru. jiru. Dhugaa rabbi, ani Minyoot baay'ee tokko ishiin jaaladha, kabaja guddaan ishiidhaa qaba. Ishii wajjin waa baay'ee dabarsine, beekullee dandeessa, beekuu dhiisullee dandeessa mitiire. Kanaafuu garuu maal, sababbii maaliitiin akka harmeen koo Minyoot ishii qabdee fiddee hin beeku, eessaa akka fiddee hin beeku ani. Inde. Asilan sababummaa Minyoo qabduuf malee Minyoot maal balleessite? Fakkeenya, sababa Nabiililleen sababa Gaaddisee haa ta'u, isiin hoo maal balleessite? Yaani keessatti maal isin sila maal qabdiif? Yaa kan amma kanaan. Ani waanan dubbadhu waanan dhiisu anillee wallaaleen jira. Sijjammaran nagaa miti, fayyaa illee hin qabu. Hundaafuu rabbitu beeka. Garuu harmee koo, dhugaa rabbii, ani baay'ee tokko na dhibaa jirta, baay'ee tokko natti ulfaachaa jirta. Maaliif hoonaan jette, maa inni rakkoon jiru sana inde tokkoffaa oo isa mucaa sana gadhiiste anarraa guddaa hin qaban na gadhiisu an inde. Sababiin kun hundiyyuu kan ta'aa jiru sababii kan kooti jedheetan yaadaa jira. Maaliifuu mana kana dhufuu hin qabu tureyyuu mitire. Eewa, laal, hidhaa haati sharaftu haa akka ilmoon ta'e akka ati gadi hin baane feete, akka ati gadi hin baane feete. Harmeen ta'e silaa feete qaxxixaadhatti Nabiil naa fiddee si fudhattee deemti. Dhageessi, amma kun nama lama gootee itti dabaltee mee maal irraa feeta? Maal akka feetan si kana Nabiil feena, maal irraa feeta? Maal sirraa balleessina? Yee makaa social media gubbaatti akka nu gallakkisu jirtu kan yaani akka isaan cafayite akkana goote gallakkisu jirtu kanatti nuufis himi kaa. Keessaa nu dawwaluutti deemu silaa eewa waan si dawwaluun dhabnee nuti kalaasaati nu dawwale. Eewa, keessaan fixannaan siin jee tara meeqa si wayi waadde si wayi waadde keessaan fixannaa kalaas ammataan kana dhukubee jiraas nama sumaa si dubbadhu. Tamaam, rakkoon qabu. Illee bilbilullee jibbitee yookiin immoo anatti illee haasa'uu fedhii hin qabaanne, ishitti illee dabalte haasa'uu ni dandeessa. Yookiin immoo haasa'ullee yoo fedhuu baatte immoo bakka ofii keetis barreessitee record illee yoo goote, waan matee godhiti, bakka wantu jiru ifaan ifatti akka baastu bichaan fedhaan harmee koo. Raqamuma kee bicha feene jinnu sii dawwala, raqama kee bichaadha feene. Een raqama. እና ani hin beeku, ani waan isin jedhu hin beeku. Ani harmee koo waan matee akka gootu hin fedha. Ani immoo as biratti kan na ajaa'ibe Birtuu fi dhugaa dubbachuuf, mee amma as biratti maaltu isa galchee? Waan Minyootu waan ishii isa galchullee hin jiru iyyuu, akka barbaadde haa gootuun jedhee itti dhiisee bahee lubbuu isaa baraaruu ni danda'a ture iyyuu. Garuu kun maal immoo toltummaa isaa, waaqa sodaachuu isaatiif, maaliif sababii kiyyaan mucoontuun waa tokko akka hin taane jedhee yaade kan ba'uudha gadi jedhee yaade dubatti of deebisee. Kun hundimmoo maaliif kan jedhee gaafachaa jiru harmee koo si gaafachaa jira. Minyoota tanallee maalumaaf qabdee fiddee, sababii maaliitiif ishii hidhuu akkasumas immoo ishii rakkisuuf fiddee, maal irratti kan ka'edhaan gaafiin kiyya. Dabalataan immoo waan hin jedhu iyyuu hin beeku. Ani bakka onni waan ta'e godhitii waan rakkoo kana keessaa na baasi bakka harmee. Ani dee ani cinqame, ani maraadhe si jammariyyuu taanaan Gaaddisee, ati asla miidhamutti hin jirtu, akka isaanitti eeyyee waan ta'u jirtu tokkollee hin qabdu. Tamaam, rakkoo keessa jirtus hin qabdu. Gaaddisee, amma alhamdulillah rakkoo keessa rabbis baasee jira. Garuu ammoo isiin nama miidhumaa akka feeti. Leesh akka namarra horrisu feeti. Yoo gallakkiftee ilmaan namaa irra si wayyu. Nagumaa fayyaa qixaaxummaa feetaate miskiina. Gallakkisiree haa jiraatu miskiinni sirraan. Eekaa, maal sirraa balleessime? Nagumaa fayyaa mana keessatti qabdee azabdee waa meeqa godhuun eesh faayida, maal faayidaa maalis si qabame? Kun rabbi biraa illee eeyyamamaa miti. Garuutu ati bu'uma inni sii qabu na dhibee, bu'aa maalis sii qaba qoyi? Yoo ni fita namaatti dhiiftee, nama dhiiftee jiraattee hoo jiraachuu hin dandeessu nama achitti. Gaaddisee, waan ta'u jirtu tokkollee hin jirtu. Garuu ammoo ati bara an silaa keessaan na dagwalteerra na wayyaa, bara silaa keessaan na dagwaltee wahuma feetu san himattee keessaan irra na wayya. Garuutu tamaam, beekaa social media gubbatti afaan nu goggoisu feeta, beekaa nu haasofsiisu feeta malee. An naagalaan jiru, garuu wantummaan kun hundinuu takkaa isiitu naagalaan jirtu. Maaliif jennaan, akkanatti hayyee eega Nabiil bahee jihee, Nabiil gabbee Minyoota qabdeetti ol deebifte. Hayyee, Nabiilis ol deebi'ee hidhaa san keessatti, hayyee mee maal faayidaa sii qaba? Hayyee, faayidaan isaa maali mee? Garuutu yaa kin beekan yaame. Ani angaarra kan na ajaa'ibaa jiru Minyootu eessumaa gadi baasanidha jechi jirti. Angaarraatu isaan bira jirti kan jedhu sanadha ani kan na dhibee. Hin barbaadeetti achi kutte Minyoota hayyee. Eega kutte ni hun agarra Minyoota. Biyya raqamatti irratti walla ni duute jennee yaannee wahuma goonu wallalle. Sanas ta'e garuu waanuma hundaafuu ati. Hammaatis harmeetota azzabe taa'uun jiraan isaa walleenu. Eywa, raqama kaminyoota yaani silaa irratti wallee gaafannus, guyyaa 2 3 irratti wallee gaafanne, Miyyoon ichi booda walaa telefoonni isiin dalagu, isiis ichi buutee hin dhageenye, manatti galu jirtutti isin galle. Numaa hunda agarree ila hanga ammaa hiitee taa'uu ni jirti inshaa Allah inuu gana adda baati dubbii wanti hundinuu tamaam. Bakka minyooti ila hanga ammaa keessees gana adda baati tamaam. Bakka na bilbee jeetti minyooti tolna hiteemi tana hundaa'u yani adda boota ishii inshaa Allah. Garuu an daawwattoota kabajamtoota kiyya na dhibu jirti wooma isiin ilmaan namarraa feetu na dhibu jira. Silaa ilmaan namaa kana gad lakkiftee nagayaan jiraatte yeroo yaadaaf isiis. Rabbi biraa illee akkanatti yaani rabbiin wal loltee namaan wal loltee maali faayidaan garuutu keessaan silaa na dubbiftee bar waan feetu wahuma feetu waan lubbuu namarra jira. Aywa lubbuu namarra wanti jirtu hin jirtu waan lubbuu namarra waanuma feetu yoo na gaafatte niin kannaaf antiyya. Garuu asumatti ilmaan namaa azabdee miyyoo baati meeqa guutuu bachiiftee dhabamsiiftee ammana bilbee jennaan itti as baafte. Garuu wal azzabuun wal miidhuun faayidaa walii hin qabdu. Nagayaan nabiilillee gadhiisi minyootillee gadhiisi achi booda keessaan silaa nuu dawwalte ammaa gadhiisi mee gadhiisi yoo dandeessitti dubbadhu darbee teetan keessaan nuu dawwalii jin sooshaal miidiyaa kanarra nun baasin. Ishee akkamitti na ilaali kanarra akkamitti dubbadha yeroo hunda dubbachaa jirami. Dhugaa dubbachuuf dhugaa rabbi yeroo hunda dubbadha garuu ani hin beeku bakka ani dubbadhu harmeen kiyya dhaggeeffachaa hin jirtu natti fakkaata. Kana isii waantuu ni jaabdu waan takkattuu ni jaabdu. Keessaan nu dubbisee wanti inni waan takkattuu ni jaabdu gaafichirra nuun deebiftu deebitee wooma biraa fa'aa haasofte isaan sooshaal miidiyaa irra gad feete. Nullee akka namni nu harku fa'aa ammaa feeti isiin tamam. Eega qabdettu qabdi ayyee nabiilis qabdi minyootis qabdi maaliif sooshaal miidiyaa irra nu gad lakkisuu feeti isiin. Ani maalan beeka waan beeku tokko illee hin jiru. Mee adiraa waaqni suumee harmee koo bakka bilbila kee nuuf ergi nan beekaan kan bilbila kee nuuf hin ergine yookiin immoo kan nuuf hin bilbille ati akka waan bilbila saniin akka si barbaanne bakka ati jirtu beeknee akka hin dhufne feeteeti nan beekaani kan kanaan duras kan gatte kanaaf miti nan beeka kanaafuu yoo dhuguma ilmoo kee ni feete taanaan yookiin immoo ilmoo konkoo miti ati ani yaaduma si guddifadhe malee jedhitti dubbadhu baqa ifa jirtu naaf baasi. Ani harmee kootii sin kabajaa sin jaaladha garuu sanas ta'ee kanas ta'ee immoo bakka erga harmee koo taate anaaf dhimmamuu qabda anaaf rakkachuu qabda ani hin beeku garuu waan man jedhu hin beeku. Kalaas hin boyin gaaddisa hin boyin. Kalaas hawwaan ijoollee fixadhee jira. Sooshaal miidiyaa gubbaa nun baasin jeetti wayi waadhee dadhabe nun dhageessu waan hin fadhee yoon jee nun dhageessu ilmoosii asii ilmaanuma namaa kana dhiisee jettee boo'i jirti anillee irraa dhiise akka harmee isiitiin osoo hin taane akka rabbiitiin akka garaa kiyyaatiin laaffadhe dhiisee ilmoo isii tan maa itti sharafu feetiree akkan immoo miidhaa miyyoo ta'eetii san itti sharafu feete akkasi miidhaa ilmoo ta'eetii itti sharafee akka ilmoo ta'eetirra roorroon dhuftu feeteeti hin godhu iyyee ilmoo ta'e akkas wahuma feete san godhi hin godhu ilmoo ta'e roorrisu itti tamaam wahuma feete san godhi garuu ammoo makluuqa namaa dhiisi naguma fayyaa azabdee ibidda meeqa keessa hin galchiin ilmaan namaa tamaam gad lakkisi. Dhageessee antanumaan sin jaa waan sin jiru hin qabu gaaddiseen asii boo'u jirti. Rabbummaan haaraa matuu fi garuu harmee isii jiidha tokko hin qabduu fi ilmootiyyaa naa dhalee jettee xiqqollee rifachuuf ittiin jirtu. Waan baay'ee nagaa garuutu inshaallah. Maal? Gaaddisee! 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 Kun laal. Miyyoon sii ni dhukkuba. Onneen dhukkuba. Miyyoon sii osoo iyyuutu lafa dho'i xiqqatti. Maalin godhaa fireen tiyyame? Gaaddisee! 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 Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Ati haadha jettee naguma haadha naa dalee jettee naguma imiyyoo teetillee hin miidhini ifillee hin miidhin tamam. Ilmootiyyaa miti jii gala keessa akka namni haa jiraachisu ilmoo ta'e tamam. Dhageessee onnee dhukkubsitee naguma garaa nu uwwisin ilmoo ta'e. Gaaddisee! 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 Mee bishaan fiduufi. Gaaddisee! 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 Laa ilaaha illallah. Mee maaliin godhaa fayyame? Maaliin hin godhu fayyame? Ilmoo sitii taatu asii dhukkuba, isii taatu ichi ilmoo namarra horrifti. Hayyee maal mee maal feeta kana hundarra akka ilmoon teetuun sirraa duutu feeta moo akka isaan sun achi fixxu feetaati? Wahuma barbaadde san godhi mee godhi wahuma feetu san. Nagumaa fayyaa akkana mataa nama dhukkubsin kan nama moorarsirra nama maraachirra. Gaaddisee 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 mee makkama haa godhu mee ati yaayyee mana yaalaa sanitti hin deebisa mee maaliin godhayyee osoo iyyitu gaggabdee onneen dhaabbattee lafa dhoyte akkamiin godhaaf mee eeyyee ilmoo isii tanaan tiyya. Gaaddisee gaaddisee gaaddisee. Yaa daawwattoota kabajamtoota kiyya mee yoo dandeessan. Yoo dandeessan itti waywaadha ammaa gaaddisee tana. An amma ilmoo isii tana waan hin godhu hin beeku. Taa'eetiin itti yaadaa yoo isin bayyanatte bayyanatte yoo isin bayyanachuu baatte inshaallah rabbi haa bayyanachiisu. Mee itti dubbadhaa yoo dandeessan ammaa gaaddisee tana. Isin yoo nama taate mee itti dubbadhaa. Nama silaa taate nu dhageessi tamaam osoo si arba ichiriin isaa garaan nu goggogu afaan nu goggogu osoo isitti dubbannu. Maalin jaagaa waan hin jiru hin beeku. Inshaallah mee rabbummaan khayrii haa godhu daawwattoota kabajamtoota kiyya. Gaaddisee gaaddisee gaaddisee. Mee du'aayii godhaadha miyyoo tanaas rabbi haa bayyanachiisu. Yaani onneen dhaabbatee lafa dhoyte malee akkasitti mana yaalaallee geessee fayyitee jirti. Khalaas daawwattoota kabajamtoota kiyya galatoomaa hedduu takka isinillee ni mee itti dubbadhaadha warreen itti dubbachuu jirtanillee galatoomaadha mee itti dubbadhaa isii tana yoo nu dhaguu diddigaa yoo ka isin dhageessu taate itti dubbadhaadha. Khalaas galatoomaadha isin hin jaa waan hanga sagantaa kiyyaan na faana turtaniif galatoomaadha miyyootanaan akkaan godhutti yaada bishaan irra nannaqee as qabeechi qaba rabbi haa bayyanachiisu du'aayii godhaa fi salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nageetti isin hin jaa isii biraanillee.